Fada fi sedin jiru marala ma fadaf o khane fi mo kan madde burqa addadati media addadarati wala garun dike sanu bagana ganjiratani nagan kenya qillen sarani sina dakabu sinin jecha mata dure addadaf anneti asarati dian inshallah akuma bekamu rakkon jiru hasaudan dura rakko jiru rakko isarati du fefi rakko wan hasauda demnu ratti du fefi formate sa hasaudan dura woninuti hasauda demnu male esajedabo akuma barru ratti mulatu kana bulti islama wanjidamu rasabu bulti islama nuti hasaude demnu afuri bulti nafuri na linjeri nafi bulti nafran nuti hasauda demnu toko bulti islamati lamma fam bulti jahiliyati sadafam bulti europa fi america fi yokan bulti warabiya la jiruti biyara basatu imma biyadadasatu lumatu ina insha allah afrafan bulti biyat garagaruman samali jechun kesani mala garagarumani kaba insha allah mai ni garagaruman sa ma tu gargari sabase jechun kesani mala insha allah haso kesetiruf na warabbi jere namni fuda barbade fuda ayro wadda kana kessa fuda hawwe jedu injiruda hintalti yokane simmo obletin kenya kan ndubra akasumas jami'an nisa'in heruma barbade heruma hawwite heruma abde yokane simmo heruma ngargar fagatte jirtu injirtuda numa jirtu yetu inshallah kana jecha bultinu ti arra hasawda demnu bifawli galatti buttu majechum majechuda yo bultim wani ni ta ebeine akkan ni tijara mu hasawda demna inshallah ali wa bultirame inshallah me jelkaba rabbin qurana satin wa ibulti jarurati wan jelkaba achirra inshallah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم جزاك الله خيرا labzin qurana bakka kanatti nikahi do qofitti dafe kan ni bekan inni sabab nisani kahi do qofa fenti ko abaye asa labzin qurana kun jecce to kicce wa baye na maheku nikawa hidu dafe demne ko kanu finsene dawatota kenya wanni namni ilalu haqa godato isan fuude si sayin fuude si duga esi guddata jirtu si isa guddate ga esi isa fuude da barse bulti jara me jiru kotta de bibne jara bakaya nislama itima ke karara aya ta fakin kamne kana dunya garara ya obode te dirami hasken mi asnu kenne gurra ya dubarti islama me sajir tara ya kanse jada ta tu ma jetawan kanara mu'minaf mu'mititina kirrati wal jaran yus khidma adin islama fudanne wal gargara utu jirro adunya ra hake wa nifdamune islamu mani babananu agar sisi nasri dini bulti ijarame jiru kofatun tain bulti ijarame jiru kofatun tain isa ijarame jiru ofisina sofna isa ijarame jiru accirati bulti jechum mal jechuda mata dure jedu rajil kamna inshallah me bulti jechum mal jechuda ka shari'an islamanu ka itti bulti kun kani gatte hafin si irran kamni kani hafu hindende haqa hayata ijarun jirenya ijarun adunya kana ijarudaf haqa yiddu ketif yiddu rabbi jiru akuma beit yiddu ketif yiddu qillensa yiddu hayata yiddu jirenya gutu akuma beit kullu shay lahu haqq wantun dinu haqqo fi qabti ruhi nafsi in kesarati haqiqa haqiqa sigalte akuma yomu gde hirba feitut sigalte yo hajumtu haja feitut
dhala oomishu haa jumtutti bultiin waan namni irraa hafa hin qabne jechuudha. Inshaallah achirraa mee inshaallah mee asirraa maal jettanii bultiidhaan maal jettan hiikaan bultiidhaan maal kennitan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن شاء الله تعالى حكم درد الكبنوه قلت بلتي إسلاما جنة متدوري خائن نجيبا بلتي إسلاما حقا جنو حالا قلت ربي سبحانه وتعالى قلت إسي إتنو خائجر بلتين توني أكما ريفو متدوري يعني خائنتي حالا أفراد بنا جنة تكو islaamu manduratti yero jahilummati bulti mal fakkata dubarti mal fakkati haali garte ummani tolfuru ture kami akam ture kanase akasitu mati amalle ega islaamu ma dufte ho namni garte islaamu ma no mal jattini me bulti tan khaysa ti garte bulti tuni isin tuni diro wo ma ka adati namni khone dal ma fi irti wal arkete magarte wal fuu taati mo garte hala khamini namni kun igartee moo gartee waan shari'aan islaamaa gartee irraa dubbatee jira kanan leeyoo rabbi jee insha allahu ta'ala ni ilaalla yoo duba gartee akka shari'aa islaamaatti amma halaallu taate yeroo gartee sila dura duraan dursee gartee rabbi subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana gartee huguma dura uumeehu aadama kana huguma uumeehu waan haadha teenya hawaa uumeef kubba rabbi subhaanahu wa ta'aala maaliif ilma namaa kanaatu isii malee hin tolle bultiin tuni akkuma oolmanihin argamus isii malee isiin amma fakkeenyaaf haadha yeroo jedhanu hintala dhiiraati hawwaadhaan ala akkas obboleettii dhiiraati dhuga shariika dhiiraati akkas haadha dhiiraati akkas goonni addunyaan kun ati agartu hundi haadha irraa dhalate na'am hawaasni nuti alatti agarru kana haadha gadi kenne akkas maal amma fakkeenyaaf mana namaa yoo laaluu barbaadde ilmaan isaa alatti ilaalu waan manni sun qabu waan keessaa akkas godhee jira jechuudha waan godhee jira nama akka hin qabne yoo agarte manaa gad kenne nama akka qabu yoo agarte manaa gad kenne mana keessa ammoo haadha gad kenne akkas maaliif haadhatti akkana fokasii gootanii yoo jette qawlii culamaa'ii warra beektotaa qorattootaatiini al-ummu hiyat madrasatil uulaa jedhanii kaanii mustashfal uulaallee jedhan kana jechuun isiin dura dursa gartee bakka silaa ijoolleen irraa barattu akkasumatti ammallee bakka silaa itti fayyanillee jechuun mustashfaa dhukkuba awwalaas isiit argasi isiitu wal'aanas haati kun qablal islaam islaamaan dura namni gosa adda addaatiin wal fuudha hunda haasa'uudhaaf yeroo illee dhabnu garii gariirraa xuquunuma yaalla inshaallah jaahiliyyaa keessatti sana suudha maal ga'ee dubartiin islaama keessatti qabdu gara fuulduraatti mawduu'aa godhannee kaayyannaa inshaallah maaliif jennaan addunyaan har'aa mirga dubartii jedhaa oolu kuni walga'iin tokko jaarraa kudha jaaffaadhu magaalaadhaan gaddagalaa jaarraa kudha jaaffaa keessa isiin kun dubartiin kun nama hajennu moo nama hin jennu jedhanii walga'itti taanee turanii guyyaa isaatii wajjin hin baasoteef teenye inshaallah rabbi jaalala nama moo namaa miti innan nama jennee akkamitti irratti walii gallu irratti waliif agarsiisan konfaransiin of danda'e taa'amee walga'iin guddaan isaa ta'amee nama hajennuun irratti guyyaa jarri walii gale jira. Dubartii hadhaa haadhuma dhiiraa tamma kan dhiiraatiin intala dhiiraatiin abbaa haadha warraa dhiiraa obboleettii dhiiraatiin. Isiinuma kana obboleettu irraa dhalatanii kaanii ammas ofiifis irraa dhalatte namni akkas jedhu hundi isaa haadha malee hin dhalanne beeku. Siigalee? Dhuga. Illaa aadamii malee namni haadha aadamii fi hawwaa malee namni haadha malee hin dhalanne bara. Hin jiru. Namu haadhuma dhalate. Haadhuma irraa dhalate bara. Kana hunda isaatu dagataniiti yookaanis immoo kana hunda isaa jalaa dhokattee utuu islaamummaan hin dhufin waa hedduu jechuun turan duuba. Jaahiliyyaa keessatti. Alaabaa fannifatu ture biyyoota arabaa keessatti intalli tokko geessu as jiraa jettee alaabaa fannifatu turanii alaabaa kana fannifatanii jennaan nama jaallatte akkasii of kennitu dura bu'anii teestii namni tokko nama meeqa keessaayyi kan isiin jaallatte himuudhaaf dura isiin sun ulfooftee ilmoo argachuun laazima
nama irraa argatte isii qofa beeka isiif rabbiin qofa beeka isiin nama jaallattee fi nama jaallatte ta'uudhaaf namni egaa waan hedduu waan namatti ulfaatu haasa'u namatti ulfaatu baay'eesaatu jira sana booddee ilmoo argattee kaatee mucaan kuni kan eenyuuti jechuun kana baluuti jettii nama haajamte sana isiin namatti barbaadde qabla islaaman dura. Selamat tu rosak. Hormati. Gosak afori mereka. Gosak afori itu cira. Insya Allah segantaknya yerokenya akan ujalan sahmenef kelensa rati. Bulti je cun, maje cura yerojenu. Bulti je cun, omisha fabrika ilman omisha memana kesa gakkenam. Kani generationin hawas ni lafa itu omisha meman negarikenu bulti yerojen. Enyu tiajuma enyu nabata. Enyu tiajuma bulti lehero jenu, nama lama angkat dapat bulti ingkun. Namni lamaen, hentalti amma ayon tiya gafan in errada latusan, abban ayon tiya gaf isi argatusan, abba kiyafi mitikan ini argat. Rabu makin nih dia. Si kalte, abban kiyaf isim fu dafi mitikan ini gaf dura ini dalatif argamif sanafi mit. Hikmah Rabbin, warra walimbeine, fagora. Nama itu ko nama fudum beko beta karena fudurat nama abadu rumawan jadi mubeko. Isini sabadu tini rumawan jadi mutumbe. Sikalte akasiti namni lamin fabrika argam si sura di mana nama lamin karena tu juga diterufe fabrika karena gatenna. Karena bulti jecun akhi karena magari itu memang jatan. Amma namni garin. Wan kena kerja sama fudu makanan aku akuan. Masuk fudu terayu. Bulu tu maju cura. Bulu tu makanan aku kerja akuan. Namun aku ni jurma kalau fuda. Namun aku ni jurma kerja bulti. Tapi le, wan kerja sila hal mata isat ti kerja ahkam mata fik abu yo kamu. Tertiba mata efiti ti kerja akat hak abu. Abu fi kerja namun aku ni odoh bulti jadu ti kerja mal gunung kak abu fi karena himbe aku namun aku dah nama. Wan ni. Nama matu fuda fuda, nama matu kerja heroef herumti sini. Mana nama kerja sila itu apa? Gehimaf kerja, an umur matu negi heif kerja guru jira mana? Hadafa yo kamu kerja gori kerja demo san san wallalun, afirda behu dabun, tanaf aku marah fudu bannye kampanin, warshan tu negi kerja warsha ilman omistujan. Omistiga kene. Warshaan kun ammoo warshaa akkam tahuu qaba inni warshaa akkamii jaanii yeroo hedduu gartee ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Inshaallah. Asitti bultiidhaan maal jennaan isin keessa namni waltee fuune hin jiru. Fuune. Maaliif jennaan namni waan hin qabne hin arjoomus hin dognoomus. Namni namuma fuudhee namni ilmoon arganne ilmoo kan kootiin waan jedhinii jedhe jedhanii beete maaliif jennaan yoo ilmoo qabaate akkuma ilmoo isaatti dhagahamu silaatti dhagahama ilmoo kana jalaan loliinis jalaan tuminis ilmoon qabu miti ilaalatu garaa waan dhalle ilaalatu. Kanaaf nama fuudhee namni fuudhee hin qabne asitti haasa'uun dhorkaadha jechuu sun ta'in. Akkuma qalbii isaa dhufne. Bultiidhaan maal jennaan bultii jechuun kan hawaasni. Bulti deh rojen nu, si kanan rumah kenyam apa kenyam? Nam, bultu mana kerana? Nuhunu, nuhundu arah setahu jurukun? Bulti arah. Hatta. Jar mana mana mana? Nam, nama nama aja bulti arah. Hikam bulti dah kenyam hikam kami kimi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أصون قافيتنا قافتي هنديبنا دورة ربي سبحانه وتعالى بلتما تنافو بك قدى خانيتي شريان إسلاماتوني بك أجائبا خانيتي جيشولا شريان إسلاما أكما ربين سبحانه وتعالى القرآن سافر سدوباتيتي ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة ربي أكد سبحانه وتعالى إسين غا بك قدى قبدي بلتي تنجيزيني في هكا خانتوف غانمو هكا أدادا خانيف Amo hikka sila wani jechu fedi isna duro dubatan namni dubbi be khoyos duro dubate dubis duro balle sayete ya sigalte akuma isinu jattani bultin tun bakuma namni irrabahu wal magalati akana ni zamana amma jiru khana ittiyadu uso hintahin sigalte isin tun wan hadafa qab isin tun wan khayu qab yo ittiyadam yo ittiyadam te amo yo isin tun ittiyadamin meshuma jolen tita butta kafakati jechu. Sanifu bultin tun wan ittihadam tu
waan namni kun gizeeni fi fuudhuuf deemu maaliin dalaguu qabaa jee itti yaaduuf deemu takka ilmoo akkamiinna irraa buuf deemaa jedhee waan itti yaaduu qabu takka. Dubbii Ustaad Ali irratti gartee amma haali rakkina yeroo ammaa jiru keessa tokko kana. Rakkina gartee namni kun hoggaa waan fuudhuuf hin beekne namaa fuudheef hoggaa fuudhee yookaan immoo gartee bultii sana akkanumatti waan laaftuu akka inni jedhetti meeshaa ta'uu isaa waan arge jecha. Maal arra fuudhee ilaalee taasisaa ta'uu baattus boruun hin galleessa takka gartee. Tanaaf fuudhee abaluu hiikee. Abaluu fuudhee hiikee. Abaluu fuudhee hiikee tana gartee fuudhee walii kan heddummaatti uummata keessa jechuudha. Maaliif namaatu wallaalee bultiin tuni bultii maal akka taate jechuudha. Haasoo isaa irratti jechuudha. Qadrii bultii wallaaluurra. Hayyee. Dubbiin akkuma inni jee kana. Wani ja'amu invaayiroomentiin naannoo tokko yoo sirra heddummaate si jijjiiraa jira. Dubbii ati irraa hin kana maaltu nurra heddummaate yeroo amma jiru keessatti akkuma ustaanii keeti Abdiis abaluu fuudhee wal hiikee invaayiroomentii kanaatiitu akka nuti hadafa bultii keenyaa wallaalu nu godhe. Bultiin tun akka aniif shari'a islaamaa keessatti bakka guddoo qabdu nu wallaachise. Bultiin tun akka kaampaanii taate kaampaanii meeshaan bareedduun takka irraa oomishamtu. Meeshaan bareedduun oomishamtu tun tan silaa seenaa daleedu. Akka nuti akkasitti yaannu nu wallaachiste. Asirratti egaa wal filannaa gahee wal filannaan qabutu jira. Bultii ijaaruudhaa fi. Waan guuttachuudhaaf namni tokko abbaa manaa ta'uudhaaf egaa bultii kana amma yeroo kaanu kana umuma haasaa walii galaatti haasaa jira. Fakkeenyaaf eeguman as dhufe wantin isinirraayis namoota adda addaarraayis wantin dhagahu heeruma sodaa wajjiniin jira malee hikmaan rabbiin mawaddatan wa rahmaa jedheef suni si galtee. Yaaduu fi rahmata gochuu fi siidhaaf yaaduu jaalala gidduutti oomishanii wajjiniin jiraachuu rabbiin hikmaan inni kaa'eef suni dhiibbaa bultii hawaasa islaamaa irratti waan oomishaa jiru kun. Biyyuma keenyattis immoo akka biyya keenyattis rakkoon kana fakkaatu baay'eetu jira. Mee namni tokko wal fuuchuudhaaf maaltu filatamuu qaba? Eessa laaluu qaba? Fakkeenyaaf intalli tokko. Silaa isiin jiraatte bareedduu ture garuu immoo gaa argachuudhaaf hiriiraan asitti dhiphoo fakkaata isiin silaa jiraatte jechuun waan kiyyanaa isiin akka isaan akka isiin jiraatte. Intalli tokko haadha manaa ta'uudhaaf maal guddachuu qabdi? Duraan dursee akka shari'aan jettee. Dhiira si naasofna beekadhu. Dhiira ni yaasofna. Shari'aan waan jettee jira. Akka shari'aattis gartee jaaniba shari'aattillee waan jettee jira. Ergamaan rabbi haadha manaa isaa fi akkatti jiraate qaba. Haalli gartee namni kun gartee hoggaa fuudhuuf ka'ee waan laaluu qaba jechuudha. Ta shari'aan jettee gartee waan afran rasuulli rabbi sallallahu alaihi wa sallam nu himee jiru ni jirti. Afran rasuulli rabbi sallallahu alaihi wa sallam tokkoon keessan gartee hoggaa fuudhu gartee namni hoggaa fuudhu dubartii waa afurii fuudhamtii jee. Waa afur laallataa jee. Afra san keessaa ta duraa dubartiin bareedina isiitiif bareedina qaama isii akkaataatti deemtu yaa'anii bareedina fuulaatiif gartee kana laalee nama fuudhu jiraa jiru. Dubartiin akkasuma ammallee nasaba isii yookaan ammoo shanyii isii abbootii isii irraa dhufte gartee gosa isii laalanii isin kanaatti intala abaluuti jedhanii gartee faaruudhaaf. Abuu gubbaan kun bara intala abaluu qaba jechuun laaluudhaaf jee kan fuudhuuf ni jiraa jechuudha. Akkasumatti ammallee dubartiin ammallee horii isii fuudhamtii jechuudha. Horii isiin qabdu yookaan immoo qabeenya isiin qabdu jechuudha. Dubartii qabeenya qabdu. Bareedina sanyii qabeenya ammallee tamaayii erga maarii baasaa lam. Sallallahu alaihi wa sallam. Tadiin qabdu jechuudha. Tadiin qabdu tanaaf fuudhamtii jechuudha. Tanaaf erga maarii baasaa salam gartee aboo harki siyaacittuu gartee. Tadiin qabu sanatti bololii jechuudha. Asfar bidhaati diin tarbatee daaka. Tanaaf suni jaaliba gartee shari'aatti. Haala amma gartee yeroo ammaatti akka inni mana namni gaddeebisee yoo ilaalle hawaasni keenya kun amma kan inni hawaasa keenya irraa haasofne jechuudha. Maaliif uummata. Mee asa dhufnu. Bultiin biyya kanatti maaltu ilaallatame ijaarratama biyya amma keessa jirru Ameerikaanii kana keessatti maaltu ilaalee ijaarama. Kana yoo dubbii sana amma silaa namootuma gartee nama akka sarvee baananii gartee namoota nam kudhan akka filanii daddaruma shababa aboo maaliif fuudhaati? Haa ta'u maaliif fuudhaa jedhanii gaafatanii
وان سلا أدر أركت أمو أكنا متكوتي وانينو مولا تو أمو لم نماري داري فورا تو لم يكوني ويد بساتور تمال اللي هواصل على تور تي هواصل على لا جير تكون الرا أما نو فكان أتيان هو ما نرجع ميرة ما لا لا تي فورا تكون لما فا مسمو فورا وربيجا كنا هنتلا فورا بتوسع سنجري مو هنتلا هذا منا ثو رندي سوسع سنجري مو سنلي تسي دفا biyaraite achira abbamana isasila inni barbad isim barbad de taabde lafate humna dubartumma ti fi wan dubartumman tatega namo dubartita beka laf taabde bakka dira dabatte bakka dubarti dabatte halkani guya dabatte humni dira ti humni dubarti le to ko hamma humna le wa hamma dabachu le to ko kamti hamma dabachu le nje to ko kamti sigalte ta abde lafate nama abba mana ta utu tawrendeu to asinjirre mo biye kesanka asirra kanu malifi asirra daite pala babiye daite barbadde kalisida ta u nikahidatti acci asfiduni mo safe sati sesise bayer ko kana to jira duga inno yeroni mo dufe dalu namiracci asjira walargachu de dabu to rakina mo intalliya da mana tatus abadan rabbin kan ke heddu si qaba yohin talliha da manata tu asinjire di rabba manata usasinjiru beke sigale asra malje asrati hayata biye kana sinib hayata duga e tikumul rabb bulle jira wani maybe hagano tibulle kana ralle garte isin hagano tibulle amata sadetatulle isin warrin mudu da kun wahiddu wan ro qatane cha nurule be kunimal tan inshallah ammo hagano ti agarera rakinito gorte khajuru bakina gartay namnu khuni tikko wal amanu dabu takan jirti ma tukal amanti dabu sana fakenya fa manamni wal amanu dabu takan jirti wal amanu dabu khurti jirti way jira ma tukal ga huma gartay hoggo biya khana dufne ho amma namnu khuni haqni sila jarsi qabu haqa sila jartin qabdu namnu khun wali fallalu gaafa gartee jartiin mana keessaa gartee haqa jaarsi qabu wallaaltee haqa isii dabartee jechuudha gartee haqa jaarsaa guutuudhaaf tattaaffii goote yeroo sanii gartee wanni mushkilaan argamtu amma biyya kana keessatti illaa abbaa rabbiin rahmata godhe nagaadhuma jira haati mana islaamaatiis akkuma islaamaatti jirti abbaan manaa islaamaatiif akkuma islaamaatti warra jiru jira kaan immoo girgiddaa gidaara kana nu dhoksee jira waan manni kun qabu manuma sanaaf jira warra taa'ee dhaqu warra jiru kanaaf deemna inshaallah rabbiin nuuf sirreessu inshaallah warra islaama hin ta'inii kana lachuu abbaa manaa wajjin gala akka hiika kootiitti beekamu maaliif jennaan isiin hojjetachuudha مالي نجع على الرجال قوامون على النساء جتني جت إلى أن تقبيتا مالي نجع على سبحان الله هذا إني كن في قلبي أني سجدت الإنسان أسد دي سجدت إثنين قلا كون تكو باتين قبا إني سجدت تيسو ما قلا باسيس كان إسحاب بافا تانيس كان تيام بافا دا أما قاجر كوني بيكين يتي ورا منا لا مسأي منا ودين كريفة تجرني ملي بجتي يجون دندام ورا لا مسأي منا ودين كريفة تجرنا مالي amma simmo heera biyya kana waan dhiibbaa godhe tokkotu jira heerri biyya kana maal inni heera wal sodaa amma oomishamee asii ba'ee biyya dhaqu amma yoo ka'ee biyya dhaqee biyyaa fidee dhufes eessatti fidee heerichumatti fidee ba'e isii asii baqatee dhaqus isii hin ta'in taasisuudhaaf hiduu dhaquudha ba'ee taate bakka kanatti abbaan rabbiin rahmata godhe immoo akkuma jiru hin jira amma bakka kanatti wanti hin jechuu barbaade hoteela yoo dhaqan
كاني اسلام انت هيك باربي رحمه غوني فباربي رحمه رحمه ربي كيساق ودد نبينا من رحمه غوني كن قبول لكن ور رحمه ربي كيساق ودد ودد ابي كانوا في كفلتتي نياتي كانوا في اسكاني في كفلتا جان اللي هو يسجرري كنا ما اداغتي اسلام متى اللي خلنا نقول ان يكون ايبات غوني والشكي سنا قودن قبو والشكو ما تيتو كانا قودن قبو اكغارد هيري اكغارد لما فامو biyya kana keessatti rabbiin hikmaa dhiira nikaa hidhachuu kan godhe qaba rabbiin hikmaa ofii qaba maaliif dhiirri bakka nikaa namarraa hiikuu kana jarjartu xabiyaadhumatti bakka hiikuu injirtu dhiirti waan itti jarjartu ni qaba waa hedduu waan itti jarjartu ni qaba waan hin dandeenye bakka ofirraa hiikuu kanatti dhiirti hin jarjartu osoo hamaa fedhillee ta'e irra caalaa dhiirti bakka kana dandeesse iniiktu hiikuudhaaf of hin qoodetu jarri immoo utuu silaali kaa hidhannaan jaratti kenname guyyaatti yeroo sagal nama hiikuu beekan laakiin wanni jarri qaban maa ini beekaa eegasii kana jechuu maamu gaabbu eegasii garaan qaban yeroo dhuma aaraan sanayyi dafanii murtii irra gahanii daqiiqaa 10 booddee jarri nagaa jiru kanaaf rabbiin hikmaa dhiiratti kenna asitti immoo wal shakkuu wanni fide asitti immoo tokkotu yeenyuma kanan dhagahe akkuma mudannoo wayiiti karaa deemaa dheeraa namni karaa deemaa namni nutti hime duuba mana keessaa isiitu hiika isatu fuudhe malee haadha manaa isa si fuudha malee bara asitti isaanis hiikaa mire yookaan isi ari'an jechuu jechuun warra imaan hin qabne beekaa bakki kun bakka ummata islaamaa haasa'an jedhu bakka gayra islaam yookaanis immoo islaamuma ta'e ka'e warra islaamummaa hin fahamin hin hubatin yoo hubatanoo haqa isaa beekti haqa rabbii beeka haqa isii beeka innis si galtee hiikummaan kunuu dabtee dhuftu jechuudha hiikummaan kunuu dabtee dhuftu yoommoo silas anis abbuma manaati isiin jettee abbaa manummaan isiirra si dhagahame anis silas abbaa manaati hiikuus nan danda'a hidhachuudhaaf hin dandeenye malee hiikuun hin danda'a yoo jechuun itti dhagahame jedhe jechuudha. Ni jarjartii miidhe xabiyaat jarjara waan ayyoon teenya aayishaan ergamaa rabbiitti gootu waamee qabee inaa miti hin haffaa haa ta'uu waan adda addaa haa ta'uu rakkoon adda addaa kun ni jira beektaa afaan keessa wal ba'an uummata biraati islaam ammoo afaan keessa wal ba'aniiti ganama xiqqoo walitti aaranii wal biraa deeman wal biraa deemanii asumatti dhageenya beekaa ajaa'iba. ta rahmata qabduutu biyya kanatti isiin rahmata qabduu yoo nama hiikte akkam nama gootee innan shaantaa namaa kennitii naan jedhe ikka yoo rahmata qabaatte isiin rahmata qabduu shaantaa namaa gad kennitii jedhan tole tokko gaaf tokko nama keessa ummata keenyaa kanaan alaati ummata islaamaati xiqqoo afaan keessa wal dhabanii afaan keessa wal badanii yookaan immoo afaan keessa wal ba'anii deeme gandarraa ganama bahee deeme. Galgala yeroo inni galu qushaashaa daggala waan adda addaa laastikii gurraacha tokko qabdanii isatti guuttee akka namni fuudhee geessee wanta keessa buusuufiif qorfeessitee balbala manaarra keessisiin. Qushaasa man garbee jechuu dhagattee darbuu deemtu kana nikaa gurraachatti hiitee hularra keessa. Gootee hiitee balbala keessa. Garbee jamma leenu kuni. Egaa garbee darbamu deemu kan qushaasa darbamu deemu yeroo dhufee ilaalu balbala jira. Hammatti manganuma silaa akka nidhe afaan keessa ba'ee jetteetu makaa meeshaa kiyyaala geesse jee ushaashaa ganama walii aara xiqqoo ushaashaa fuudhee makiinaa ofii keessa galfatee makiinaa fudhatee eessa dhaqaa saahiba isaa bira dhaqee duuba maali na aarii ta'e maali ganama xiqqishee walitti aarre sanumaa jecha na aarii ta'e jedhe haayi si aarii ta'e na aarii ta'e akkanatti na aarii ta'e dhufe eedhee aaree. Akkanan mana sana bule mucayyoon mana keessaa intala islaamaati wayya ariitiire eegde gaamma eegde dadhabde saahiba isaa inni bira dhaqa jettee yaaddoo kanatti bilbila kooti. Kanuma islaamni bira dhaqee kana. Bilbila maali argattanii yaalsakii as jiraa bara maal dalaga saa kanaa achi hayi ni ariitee mi maali fi dhariya. Ni ariite jee bari meeshaa isaa fidatee dhufe meeshaa akkam. Naduba wuude. Naduub lakki jaartii biraa qabaa jaartiin biraa isaa ariite malee. Abaddan anaamite gaayii meeshaa manaa qaba kun uffanni isaa mana guutuudha
dubbii kana jaartuma biraa qabaa ni dhufa jettee gaama. Ni dhufa. Amma bari'ee beektaa barumtummoo bari'ee haa yaa buluu adda jaanii bulchee bulee ganama meeshaa isaa hidhatee as qaba ganamni meeshaa isaa hiikee laallee. Laallee. Ganama subii dhayite gaama. Hajja eebbasii godhaa. Jaartii birooti ari eegaltanii jechaa yeroo si dhayitu ni ciisa kunuun ganama dhayite jechuudha. Maal maaltu as fiti? Meeshaa fayyadamtee lafa naan keenya meeshaa akkam? Boogan dana naan galchitanii siin. Maal jennee sii galchina gaafa gurbaa asii ariitee. Eegaa bikka ganaa haa waa biroo sirraa eegnaa kootii dhaabda jennee ka kootii jennee mashaqqaan tokko jira meeshaa. Meeqa jira meeqa jira. Mashaqqaa san dhaabdaa jennee si kan marattii eegaa akkanatti wayii beeynaa jaanii. Hii mee meeshuma sana naanaadha. Meeshaa jaartii biroo qaba. Mana birooti dhufe namichi. Malee meeshaa oggii kan kun. Garbeeji. Garbeeji kamisaa kan ijoollee irraa hiikameefi. Daayipara ijoollee irraa hiikameefi ajaa. Akkasitti qoshaashaa sanirraa darbanii haddii kana amma mahabbaan amma bakka kana gaama. Mee mahabbaan bakka kanatti waan akkasii heerrii biyya kanaatiifi. Of qopheessuu dhabuun gaafa duraa haadha manummaadhaaf of qopheessanii wal beekuu dhabuun laa bakka kanatti wal beekuutu jiraa beekamu. Hammam tokko rabbi sodaataa yoo ta'e intala namaatiif isin yaadda. Maaliif obboleettii kee dhiiraa kenniteeti obboleettii dhiiraa fuuta. Alee isaa zawala saa? Saa. Obboleettii kee dhiiraaf kenniteeti obboleettii dhiiraa fuuta. Haadha kee abbaan kan kee akka isaan miidhanuu barbaada. Gaafuma of qopheessitu wanni sirraa barbaadamu akka haadha kan kee abbaan kan kee miidhan ijoollummaa jalqabdeetu barbaada. Hin jaallattullee. Duuba ilmoo keetiif. Haati manaa keetii haadhauma jechuudha. Haadha. Haadha keetii waa jechuu eegan barbaanne haadha namaatii waa jechuun wayi taa'aadha. Hin ta'u ifirra dhaabdee ilaaluu danda'a. Ammas namni kun wajjin jireenya keessatti hidhii fi ilkeen yookiin arrabaa fi ilkeen yeroo garii wal ciniinan. Dhiibbaa jenereeshinii aantutti uumamutu jidduu keessanitti dhalata duuba. Ee jennaan amma fakkeenyaaf walloliinsa jaarsaa jaartii jidduutti maaltu dhalata? Ijoolleetti dabarfata dhukkubni. Ijoolleen boru. Ilmaan boru jaarsa ifiitiin wal dhabuudhaaf of qopheessan yoo dhagaan abbaa manaatiif haadha manaa wal dhabe yoo arganii ijoolleen boris abbaa manaa jiraatiin wal dhabuudhaaf qopheessan isiin durbataati. Inni dhiira taasisi yoo inni akka malee itti godhatu itti jallatu agartee argee inni dhiira ta'eesi boru maaliif qophaa'a intala namaatti jallachuudhaaf of qopheessan. Kuni madrasaadha waliin hin jenneere. Madrasaadha. Bakka kana eessatti hafte amma leenjii awwalaa haa ta'u wal beekuu haa ta'u heera biyya kana haa ta'u rakkoon namni asirraa biyya dhaqee jaartii fidachuu fide kun. Jaalalli oomishee yookiin maatiin akka dirqu waan adda addaa ni jira. Haa fidatu rakkoo hin qabu. Laakiin as hin jirre moo amma kan haadha abbaa manaa malee as taa'utti jirtu hin jirtu. Ni jirtu. Hintalti namaa kan haadha manaa ta'uu dandeessu hin jirtu biyya kan. Ni ciifti moo kam? Naam hedduu jira. Maaltu walirraa fageesse aadaatu jira moo kan walirraa fageesse. Isii dhumatu iyyuu moo xabi'aa biroo xabi'aan biyya kanaa kun naan taane namichi kun haalli isaa badeeraa namichi kun haalli isaa kun hin ta'uu namni biyya kanaa jechuu ofirratti murteesseetuma biyya dhaquu isaan mude moo umrii dubartiitiin gadi hin taa'u ni fiiga akka kan umrii dhiiraatii miti. Maaliif jennaan sa'aatii jireenyi keessa mi'aawu tokko jira sa'aatii dabarfatu. Mi'a asirraa maal jedhu? Okay dhugaadha Ustaad Leezreef dubbatee ture. Garuu dubbii amma ati na gaafatte irratti. Kallamtu baada shabaab. Shabaaba garii tokko dubbiseetiin maalii fi asii fuudhuu dhabdanii silaale. Osoo gaafatan gaafan illee anillee akkasumatti biyyaa hin dhufee akka dhaggeeffatoo inni natti hin fane jedheeti. Qashoo gaafatan ulfaatu. Waan tokko jira beekamaa kan hubachuu qabdu. Asii dhabanii achi dhaquunii fi wal jaalatanii achi dhaqanii jaalallii waan oomishtu qabdu. Naam. Diin keessarra jaalatee namni si filata. Amma beeta inni nu keessatti tuqee jira beeta. Namni gartee haalli jirti. Haalli gartee namni jaalalaa fi. Diin keessatti mattumaa inni kun intala kootiif abbaa manaa hin ta'a jechuu maatiin sirratti wanta godhee wanni akkasii ni jirti. Naam. Sun bara siinii man dhabne. Yab. Isin bara siinii man dhabne. Namuma jiru kana si galtee. Namuma jiru kana. Filattee malee namuma jiru kana keessaa filattee malee isin asii nama dhabne beeta. Rakkoon as jiru eenyu amma yoo dhiirri dhaqee kan biyya haadha manaa fuudhu ta'e isii asiitii koo eenyu yaada. Gaafii bareedduudha. Takkaffaadha akkuma arabsiin jee shabaaba gadi dubbiseetiin ture. Maaliif asii wal fuudhuu dhabdanii maaliif biyya dheexanii fuutanii waan as keessa deemu jiru hin beektu naan jee. Kanaan na dhibeen. Kana wanni ajaa'ibna ta'u jiru waan ilaa amma ani qoradhee herreega hu dadhabee gizee ilaalu shamarran keenya maasha Allah rabbi irraa haa jaallatu karaa bareedaa irra jiran
biyya kana kana keessa taa'anii hijaaba isaanii uffachuun biyya kana kana keessa taa'anii kitaaba rabbii barachuun kuni egaa waan barbaadame hin argamne jechuudha. Gizee ilaaluun kana kan hin beeku akka baahiraatitti. Ani achirra dabaluudhaaf gartee ammaas wanni jiru akkana fakkaatutti gartee haalli wal qunnamtii gartee namni kun dhufeessa wal arguu wal beeku dhabuu takka gartee. Konfidensii walirraa qabaachuu dhabu. Isii sana moo takkasii moo isa kana moo akkasii moo namni walumarra haasawu malee namni dhugaa saniin gartee xiqqoo waliif gartee bakkatti wal qunname gartee silaa kunis jiraachuu dhabuuleen hedduu. Challenge yoo ta'u gubuu guddaa ta'e. Markazni Toofiq maal godhe waa kanarraa maqaa keenyaa fi akka shabaabaa qophaatti ijaaruu fi ta'uu markaza Toofiqii jira. Dhuga. Inshaallaa biyya kana. Markazni Tooxidis ni jira. Alhamdulillah. Inshaallaa isaa ammallee walitti dhufeenya baay'ee waan jedhee hojjetaa jiran ammallee waliin beeynuudhaaf inshaallaa jechuun. Dhuga. Ni agarra hormata uummata uummanni kan uummata keenyaa. Dhuga. Ni agarra waan isaan hojjetaa jiran gara fuulduraatti ni fudhanna. Dhuga. Markazni Toofiq. Haadha manaa qopheessaa jira. Yoo qopheessaa jiraate hangam tokko qopheesse yoo qopheessee jiraate hangam tokko walii ijaarrate akka. Gaaffii duraati. Dhiirti leenjii feeti si galee jireenyi wasaasaadha. Naam. Jireenyi namni garaa garana baatee. Waliin malee hin ijaaramu. Haasaatan biyya keessa jiru kana. Biyya keessa jiru kana irratti. Kan biyya biraa haasawutti hin jiru amma. Inumaa kana siyaasa onaa hubatu. Dhuga asuma asuma jira. Dhiirti hin leenjifamin dhiirti dura beektaa fi jidduu keessa jidduu rabbii yeroo haqa jirtu beekti. Haqa bultii jidduu jiru ni beektaa beekti. Hawaasni isin keessa galtan kun hawaasni isin keessa jirtan kun hawaasa haqa haadha manaa jechuu ilmaanumarraa horeetuma agartee ilmaanuu kan akkuma ormaa godhee guddisaa beekta. Hawaasa kan ofii kaffalee jiraatu kan ofii kaffalee nyaate isiin kan ofii kaffaltee jiraattu hawaasni isiin keessa jiraatu. Hawaasni keessa jiraatu. As keessatti gaaduuba al-mar'atul muslima leenjii feetire. Leenjii kam riyaada qarawuu buqluuqa qarawuu kanaami. Hijaabni qalbii irratti yoo uffate qaamattas baasu taa'u jedhe beekama. Qaamni kun yoo qalbii irratti uffate hin bara. Kan qaamarraa ni ba'a bara. Yoo qalbiin uffate immoo. Kan qaamarraa abbaan fedhe qalbii irraa gadi baasuu hin danda'u. Fottoksuu hin danda'u. Jigaltee? Duuba bakka kanatti. Gaaffii. Gaaffii si gabaabsa. Markazni Toofiq. Maal godhaa jirra? Waan kanarraa adda al-mar'atul muslima woo shabaabul muslima kana keessaa waan qopheesse yoo qabaate waan jaaraa jiru yoo qabaate waan qopheessuudha gara fuulduraatti qabee faa yoo qabaate. Dhugumatti. Maaliif jennaan waan itti naa kaaffee dubbii kana fide. Dhugaa akkasii. Maal naan jette beektaa? Dhugaa. Walitti hawaasni kun walitti dhufuu dadhabuu tokkotu jira. Dhugaa. Walis hin beeynu. Dhugaa. Dhugaadha wal hin beeynu wal beekuun immoo laazimare. Dhugaa dirqama. Waan tokko inni dhukkubaa arguun walqixa fayyuudha jedhan sinimu ammoo. Akkasii. Walqixa fayyuudha. Dhukkubaa garaan dawaatti barbaadu. Dawaatti barbaadu immoo laazimare. Yoo ammoo dhukkubaa dhaan beekin dawaat Akka shabaaba markazi Toofiq keessaa qabu waan taateef hin jedhe. Dhugaa akka markazi Toofiqitti wanni yeroo ammaatti qopheessine lafaa qabnee akkana qabna shabaabni barbaadu akka hoottaa dubartii barbaadu akkana hoottaa jennee gartee 100% leenjiin bultii. Leenjiin bultii irratti hundaa'e. Leenjiin bultii tartiibni gartee fi aadaaba kun gartee mazidii keessatti noo baratama. Ammoo. Aammiitti baratama malee. Haasitti yeroo takka amma dura yaalii goone turre. Yaalii silaa gartee mee yaada nama gariiti gartee shabaabuma kanaafuu gartee mee liistii wayii takka. Fuudha barbaadus marsikiidatti dhamaa ta'uu qabeetaa bakka kanaa. Akkas. Isiin heeruma barbaadus marsikiidatti dhamte ta'uu qabdi. Maaliif jennaan. Akkas. Qalbii wal barbaadu eessatti wal agarra. Qalbii wal barbaadu marsikiidatti Hin tala eenyutu maatii gaariidha jechuu abbaa fedheerra isaa beeka. Isa beekuu qaballee. Si galtee? Abbaa fedheerra. Isa beekuu qaba. Sababni tokko dhufee immoo fuudha barbaada akkanaan barbaade abaluu ani fuudha barbaade yoo gaa dhufee nama kamtu isaan malaa beekuu qabaa jechuudha. Nama kamtu isaan malaa alhamdulillah ammoo gin asirratti shabaaba haga nan jedhamne fuusnee jirra. Fakkeenyaaf amma shabaaba gartee silaa. Gaallee ta'uu baay'ee. Gaallee ati nama haga 15 jala dhiyaatu. Kan nuti gartee abaluu waliin finnee alhamdulillah bultii ijaaree nu ilmaan miidhagina jechuun jira. Abaluu waliin finnee nama fakkeenyaaf amma intala nu keessa deeduu jira gartee ta'a maashaallah nama faranjii nama islaamaati gaafa dura dhuftee islaamotee alhamdulillah hojiillee itti goonee fi nama bal islaamaa shabaaba multazima jabaa tokko laallee fi walitti kan inni alhamdulillah amata sadiif deeman. Rakkoo amma biyya dhaquu fiidu kanarra
amma rakko dum abiyya ge sebele namni abadan beta basu jalla o majira rakko njiru kuni mar masidan furamu ka insha Allah ta'ala e amma wani rada la wujuta ko khana garte kha sila abotin garte ga amma namnu khone itkasho na no khijru khuj garte na khayamu dabu ni mala male sila abotin khone garte qofa sira qabatani namnu khone garte ugati dan durata garte sila ati akka gurbaat ira to ko khati fetun khati garte sila walin tolenti ya duoti abban qofa sira qabate bar dubin tolti yo garte bakka khana le dadde bin ni jirti dadde bin garte ga ma gargar sagarte sila abboti tin le ni jirti amma na mauta garte sila dubarti green ta ka garte khasa ni kan woni woni ra faje namni garte wahdu la khasa ti khasa to ma dirti ni sigarte dubarti ni goher ma barba ma da bi ye kenyati ad akka ada aye ka islamu ma ti namni dinu ma sako fala la mari wato ko bakka birani sila ka islamu ti duba akka ada ti mo bi ye kenyake sati nama amerikani da dufe duriyetu nama amerikani da dufe duriyetu yu ila chabare du sikaba biye kenye kesat ko ni waje de rawa daga mane jinan jirenye ra hajan kabu jirenye jira te biye tigale tigale ameriku maradu fusatu ameriku maradu fusatu akawan kriteria ta oto ko ni jira zabana bodde kana garu biye kenya dawara wayaye la kibo abadan warajadu baya ta mayro amma kan sa wallana ta jira yiro amma dan dabe to kula kuku ne hula garafu durati namni biye kenya ne dake balle selle heddu jira asirra dake akkan qamne fi bakkan qamneen eddu jira lakin ga isa achiti akkan qamne fi bakkan qamne balle semale nam ilmu nama isi tamajirenya qabdu tamagarte tamadin qabdu wata ko kocun dande jala kulli hali amma dubu masana garte taref sanatin debi amma leda tagarte shababni fi dubartilen haga amma taga nan be khurra du fe takka abu akkana fudan barbada an herum barbada te dabde de mitin injuru yo isu maftahu ba te to magarte hafe male isu maftahu amma ga namni hoga fuda barba je ule garte umar babu qaba yani khayo ni mata khasa alamni kan amra badu khunna makana khakana khakas dalagu amma da khasa te qaba maybe khayro ajru yoro hani jiru isan madalu da bunni male tanaf takataka lama khayina be khamma le ni jirti garte khaga amma tille yetun amidu gate akaganda ko fatun dai amidu mo wali gala biya raso wali gala akuma biyi kun qabo fi akko biyi kun qabo fi nemito ko abba mana na ma tawda mal sir ma tisar barbar ah intala na ma ti abba mana tawda aha nemito ko duradurso intala na ma ti abba mana tawda awwalan duradurso jijjiramni mata isa latti jira chuqa mo nama akhlaqa barida qabo wani sarabata chab akhlaqa barida qabachu qab hala fi amala barida nama obsu wa mahundaw qabachu qaba ittianu dan nama cima to ko tawu qab nama samu bilchaati to ko tawu qaba yachu umri yachu ke fi umri le hataw umri yachu khiyamiti bilchina samu ga rabbin abafede khanna nama samu ya nama samu bilchaati to ko tawu qab ala kulli nama ifqop e to ko tawu qab oso him pudin dura khayo kana tiwin fudaje namu samusati timu to wan furu be ewa be kuto ko tahu qaba akka umati calje fudati seno oso him tahin wan mushkila ewa amma ga asana sati wali makne beita mali bakinu wali makne to ko mali ni sabab ni namni asirra biyati ko dane biyar raha da manasa tawba manas barbadu mali ni isaje duraji haya isias asjiftus him talli wali sin ko poftu beko kam mari dina wayra kare je ne mi res herri biye kana dibba goda je way kaba jolle durbarati satau irarati dibba goda je ro kam akami wallanam e ne jirti san ne amma kenya amni wani ni ko pau kabu kesa akani na jirti wani wan abban mana sit ko pau kabu kesa akhlaqa kabatu lazima fan kam ne ka akhlaq ni sikalte kalana mati amana rabbir rafu tubiku tawqa tawqa sikalte amana rabbir rahim amana fuqa jira ganna ku da saddeeti ganna di dami me abban guddise woni ne sikke nufma taabe lafae woni ne sikke nufma amana ati fute to mama ku da ni fi amma shan ke sad itte bazar ta tafi to ko la sigali isin kun e gatamu da feti yacu akas lamma famma simu akuma jarjarte yowa kan jittu ta yowan akuma jarjarte yowa mahabban jiddu ke sani ka godanu ta a qillensa biye kana da balate bultida bultini diga beita
haya in mal debalta asiratti inni of qopesu da fabbamana ta'u da nama kami ta'u qaba ga isa ke satti ma umri jeera akhlaqa jeera akon be kamuna mata tafatu na mata abatu ta'ira asiratti debalata majata amma halin namni khenya amma yo fuda gahu katibe ko namni khenya ba umri umri fi ayye faranka qaba dalaga de mal man qaba de makhina qaba de khana de khaytu fudu abu ko poite kopi gujana man namni khenya akatibe ko fuda garte namuwa kopawe to magarte hori ka mutibe khaycho general garte gutumati yolale fuda yito namu kopawe namu kabenye kabutu akasti fakat ammo san kopamit san bakasila ma bujira bakasila bujira to garte ammo san dirqamamit san kuma rabbi subhanahu wa ta'ala balamana ma sinejo shamni yero amatile namu fuda bagi funda ho nafaqurati rabbi nafaqurati isanya ci sun an rajiti jarabi sanara nama fuzi su nama fuude garte khun gawan sila namni fuude nama himu danda wacho namni odo man kamne fuude yero ma inni garte sila duran ni fuude ke dalagan bare duvi gafen dalai ilmun duran akas dalagan duma ci khun garte khun bara rabbi subhanahu wa ta'ala garte khasa khaytun hikma min allah nama tenga de fuzne jarama alhamdulillah inshallah ar guyani garte fuude khair la garte dalagan khasla garte hagana hagana qabu full time dalagan biraga ta sanan caaltu garte akam ni ni ta fata bar hikmani bakka kana jiru e ganin fuude wan to ko khabar go chun qaba jide ni ni ta fata ta fata ta fisa kana kesa mo rabbi baraka ka akase so namna kasi be amon chal gufun takali ta ma gufun cina kana jirtu ni jirti gufun takka tagarte sila atu akuma ture futu tagarte nanun yo khamotum ma wanjo tagarte yo khamo namnu khumalif garte fuda khana suda ta wanjo takagarte gufun garin takagarte ta yo bur ufte morti na dabdi yoni wa balle sene ariti akwan garte namo ta gari arkagarte khasila fude tu madafe bo amma mushkila futi daba me fiti ko fuji daba me futi asa biya biyetti godan sa sababa kana wanni garin namni garin sababa garte biya da gufu tabiyatu ni gana sistema sin baranne garummo woni rabbi ngal tunamota wanja mujira bibite sani wanja batu baye miti wakadda ka wonda banken kana ke setti awasa biye kenya kana akka hala biye kana atti akka ummata islama hinta inira argaji rutti lemni heddu wori ndigni alhamdulillah utamatti ko masana nugudu ngratti ko masana nugudu ko kani to kolaba rage nyewo tay male hawasni islama biye kana rabbi ni mana sarin jira alhamdulillah malib jinnan ammo barakina ka buye chumiti be kaddo isini zakajir tutti jirti inni zakajir tutti jira ammo yonin ge dake dige digu sanira abu makana wajini ninjiradda rakkade tum wajini ninjiradda kanu mana tin ko kanani wajini ninjiradda ajete tum kan filatte ta ajir to me kafe ka be kaduwa haya ga e sai rojennu intalete ko gesu da gesetti e roma gesetti rojennu duguma ko leji qara ta fituda jirkama me to ayye me okay asira telefon tana dubbi takka hasne tore mali fi intati dala da ke hermu diddi takka mali e ni di ya ko kana sini afa ta inshallah ya tari alame sa gurban jardira to ko mali fi fuda kana itin jarjare wa kana gizeni fi laldu je chuda a akumare mun ta suni at takhtit wa janta ke schedule mo program janta ni sa ya akanta te he kare e sabiti kana gite mare te he dalaga kasi kabade ga kana takafa kana yadu da karora karora wanja kana kana yadu inis gana barde doctorate he mare wanja mujira iti ansu danje chuda mali irehetu nama wani fuda didus wan sila nami halali arkatu harami arkatu jir kana watu da hadin baine hadin baine mali rai fuda hadin baine rabbin ga harama rasidor ko halala rafi kai ewa akas في كل مقابل اتجاه المقابل واثقوا اكما دكان تجرو افتجر سيغالي اكما دكان دكانا انجرو افسو انجرا ياب مقابلة اما فكينيا فواثقوا هيروديكدو واثقوا مو اسجري جو ربي اتجاه دايو تبا جايلي يد يا ما انزل الله داعا الا انزل الله دواء اكس تبا جايلي يد قوسا كافراج قوسا اسلامات نعم Esigati? Kas. Qosaka fira jira qosai salama jira meda wotta kenya qosata ko wanta
رسول ربي تواجه صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلوا على المصطفى صلى الله عليه وسلم هكذا وتوني كنيا في نجا يروى ما كان سنيدها من نجا رسول ربي صلى الله عليه وسلم ما تجلس هي في بادية أنا مشيت أكو دمر في غرورا دم في دي بادية أنا غرورا دم أنا سر ربي تاجر نانيكا دم أنا سنر ربي تاجر إيه رالي كيف فتى فورا تعرف إيه نجنيا كيسه رسول ربي تي دي رسول ربي ورجل دم أنا كيسه كأي أبانغتي دم راكبو ألف بيتا أبانغتي دم راكبو ألف بو damnya tani kan sa tha seri nya tani mire kan sa seri wujin nya tani ga jerti kani bodde abanga tirfe badi yara ro fe faranka dam ko tv diye malaga inani ala sura rabbi isaba fi dile ma damminu amnya ne kan likida damminu amnya ne kan likida gelde akara rasul rabbi ko falchi se rasul rabbi akatan bo tikenna kanara صلى الله عليه وسلم يعني مقابل الاسلام رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سوف قسما ادهيار ادهيا كان بو سين مال قلتني ان قال ما غباني ادهيار اكاي ادهيار ده مال قلتني جناني نكاني ان قال ان قال ان كان تو ان ريتين قال تو جناني اني هو لان قلت دي الحمد لله ان سيرو مال قلتني جناني بلالي صلى الله عليه وسلم اي با سينو مال قلتني ان lukunga lede suta lukunga lede ya biya daga jere muazine muazine kale e muazine muazine kale muazine muazine kale dagge fadda biya rasul rabbi yani yani yamzah rasulni sallallahu alaihi wasallam sigo chudaf sambu kan ke fresh sigo chudaf akasi edmina mata biya dumati wana kasi yani ittijaha jahili yahunda islamati gaf mudura rasul sallallahu alaihi wasallam madina senehu ummata eid celebrate wulo khamo garte sila bahinanu arke rabbini chini jijire yaje eid birafide fechu hay akasi kunula akasi akasi eid eid birafide fechu orkitu wanni bira takko wanni bira takko jiraachu kaba e bakka senekir asirra rabbin akammaletti bakammaletti ndake fedi kan ko hobba fadda jide na nisu ni haywanum ma jinna insani yuma amma rasulullah alayhi salatu wasalam zinana hayyami jende fe zinana hayyama rasuli hikma dan debis sallallahu abab hikma gafteti wa debisu bul chube enani tai jide kasar e jinnani umma ke tihara ke tiyo namni bina gon ini hayyam ta jinna nayyam je ni areo nayyam te chukan umma ke ha ya obule fi ke to ni nayyam wa kamti jere beka e kha bule fi ke ni ko ni ta ko de e ni nun ko do ban yo rabbi ye khana ta imbe ko ba ne la la abadan e kha insani yumman akamale si ko ti beta mush amanti dam alatti insani yumman namata yum namoma نمو مثلاً وفي سيتوان بل فيتو قبلي أوه خلاص قبل لتي سنبر خلاص هذا مناكيت هنا يم تاجر هنا يم جري إذن إذن نمني أتي زنانا هيا مجد تنكل قبل لتي إيرا هذا إيرا هذا كي هنت لكي هنت لكي تون يم تاجر نيم قبل لتي كي تون يم هذا مناكيت تون يم هذا كي تون يم أبلا نجد جيمي لا لأنت نماه لا لأنت نماه سنتنا هذا المجرى سيقلي يخو مجد نماتي يخو جات نماتي يخو هذا نماتي يخو انت نماتي يخو هذا نماتي يخو إذا كان أجا بكرة نغتي مقابلة جاهلية بوان برباد إن من أرجع أنو سلاح ورجل نعم إسلاماتي نعم إسلاما خنا كنا كذا يقول لي إسلاما تأيي دوكو قران كنا جد أرر راجل كبير نعم هم بتشوف نعم إن شاء الله أيه مي أسرتي أتي ما دبرت ثمرة دبي أما خاص نخنا رتي أشودا نمني فور وراف وني سلوكو يبقى سلف يدو انت اللي تتوكو هيا في لتم توكو اما فكرني في لتم توكو فهمت في لتم دركم نعم دركم في لتم توكو راف مارك بحكي قبل شيء عبد العزيز تريد تقول في لتم توكو قبل كاستاتو دوغا يسيب اني بيجي عليك وانا اني فيديو فين قبل توك هي علمي دي راسو كوس في لتم توكو قبل كاستانا دوغا اني في لتم لما وانت جري ديما نو فينجو اني في لتم توساس ديرا يسيب في لتم توساس ديرتي انت اللي تقول في لتم توكو راف ما توكو انت تذكر ما في لتم توكو راف حاله سلاهو نمنخون غا نموتو الى جدد قبا اكا شريعه اسلامتي اكو مجن ريفو يعني دينا في اخلاق العلماء دينا في نمنخون ما غرتي يعني
بكرب بين أبدو جود أبدو شو نمت أبدو نما قرته بكرب بين أركم جود أركمه نما قرته رب بين بكر أركر أركمه نما قرته وارب بين حلال قولي لال توارب بين حرام قولي لالن جود أبدو نما قرته أمل لي أخلاقا ليك أبدو شو so أسرت كده بلاتن سيكابا أيه هذا فباني سي نور تيسامي دي بكرنا دركم أكو مورم جتو هذا لالي أنت لفودي ماني جت يورم ركث kana dugumati ha dati tu isitu mana barnota ti intanti jirkama hada rahi wan futu futi hati madrasa durati wan jene vecha akuma namni garte dubartin heddu fakkatu hada fakkati garte hali isitu anu khuni garte wan jiru hala ilmana mayro mate garurat wan direta ochu garte wan garurat ko akuma hati fakkatu akuma refu dubanne garte yo hada fi abban nama mana khaysa wal murmu nama khaysa wal cinku nama khaysa wal wize wundu wal malulu wal hira fatahan isilen hali sin tugudate boda abba manasi ittijatu fitu halma hada alagat sanaytu ilmun sare adam adamo hada jalati barti amma barbadam tu tawda fin talitako hada man madaf ko pau wanjira tokko lazim markazni مركزني توفي قوتون تين مركزني اسلاما كلينو ان ثلاثه كو هذا منا نما تاسسودا دولا الدنيا هر حياه اسلاما رفي دولي جرو حياه ايديا هتا او حياه ادادات او يعني برنوتا تتوان ادادات دولي جرو كنا دولا سنا او فلتون دندا ما متكو تمادين ان هذا منا تاسسي كو بيسو اسرتي مركزني ادادا مركزني اسلاما هذا غرغارو كبا هذا ما ايمانوف جلا كبدو كنا غرغارو كبا ان شاء الله ابا الما irti hada ma akuma kitab riyada qara'e wanar ke qara'u qofa nemit dubbin beite isti'mala hojidan argamsi surati chun an hin talaha namati bur abba mana gari ta un qabaji de of qopesun wanar dadati dubisun akuma kana dandeti qabajun abba mana sa ta sa dandeti kun dandeti malaga qofa la dandeti physically wanta dadada dandeti dandeti kun dandeti baye qaba e dandeti heddu qaba dandeti baye dani abba manu mada of qopesun lazima tafila tamana ma isatasisa na dawattu takenya kabajamo bakajirta marati ergan kenya arraf qamnu qillen sarani senagawu arraf kana fakkata insha Allah maltu hika mo butin asitti wal hika mo tu wal hika me rakona argamus manamurti wal dabun hagababatu hatiqatu male jiraachu duma wajinin bulti kana hikutti maltu yerobaje ummata kakasa matubti hekudaf asbabati te matadurejirun sagantati anurati qabanne riyanna amma